Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kiyyaa qaqqaalii, isinin jaaladha. Dooktar Meesar Supplementary Clinicalidha. Walitti deebinee jirra. Gaa har'aas sababa du'aa keessaniitiin dawaa ajaa'ibaa isinii qabadhee dhiyaadhee jira. Namoota jilbi dhukkuban, humna humnatti, lafe lafetti, harkaas ta'ee miilaas ta'ee jilbi dhukkuban inna shifuu ni beeytanii? Shifuu afaan Arabaatiin rashaad jedhamti. Shifuu san fayyadama na galgala galgala shifuu maanka takka warraa isii aannan kubbaayya tokko wajjin walitti danfisaa waliin dhuga. Guyyaa 3 dhugnaan jilbisi dhukkubu sirraa dhaabbate. Wanni hundinuu gaafii qabdaniif nuuf dawwala. Haala dhibee kamirraa'u dawaa isiidha nu bira harkattu, nu qunnamaa. Wallaansaa supplementary. Bye bye.